keessaallee. ነፍሴን በሰው ደስታ ሰላም ስሞላበት። Les mains sur la poitrine. Et puis, tu fais comme Balthazar. Assalaamu alaikum. ሰላም አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም ሰላም፣ ክብሩ ይስፋ፣ ክብሩ ይስፋ። ሰላም ሰላም፣ ክብሩ ይስፋ፣ ክብሩ ይስፋ። እናትና ልጁ። Yaa Rabbi, umrii isaa dheeressi. Khaaliqa koo dheeressi. Yaa Rabbi, umrii isaa dheeressi. Yaa Rabbi, umrii isaa dheeressi. Haaliqa koo dheeressi. Umrii isaa. Qaala'insi jireenyaa waan inni isinitti himu ganaa itti fufa. Ganaa itti fufa. Qaala'insi jireenyaa waan koo waan isinitti himu ganaa itti fufa. Itti fufa ganaa. Na dhageessanii? Ee, nirmi baafadhaa, ganaa itti fufa. Ani ikkoo isaa mitiim kan na dhibu. Uummata isa wajjin kolfaaru sana eenyutti kolfaa jira meemee rabbeedhaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu, jaallatamtootaa fi kabajamtoota maatii Ooraa? Maa inni garuu akkas wal biraa fagaachuuni? Maa inni isinis baddaniitu, anis badeen jira, dhugaa rabbichaa badaamoo wal yaadnee jirra. An kan keessan hin beeku, an garuu baay'ee si yaadeen jira. Bakka yoo inni isin hin agarre jechuudha. Buluu danda'an jiru, dhugaa rabbicha. Akkam ta'e, isin bira dhufee isin zayyaree kee deemee rafa malee danda'an jiru. Innaa akkam jirtu, jarri barumsa irra jirtanu, jarri hojii irra jirtanu, jarri biyya alaa, jarri biyya keessaa? Hundumtuu fu'aadha miti. Fu'aa taanaan isin biraa nu biras fu'aadha. Innaa sagantaa har'aatiin wantoota gaggabaaboo fi kan nama barsiisan qaqqabannee jirra. Viidiyoon kun immoo yoo isin tamachee like godhaa, manicha garuu subscribe gochuu akka hin daganne. Arabiffaan aduu gubee jennaan muka jala taa'e jechuun maali? Arabattiin tokko gaa dhuftee laa ilaaha illallah maa itti eessa jetti. Israa'elis irra taa'u. Maali? Ana ijlis shajaraa kallii shu'eeyyaa shufii shu'eeyyaa. Waggaa 6 moo 7 taa'e suudii kana arabiif naan galtu yaaki. Harka na fayyadu na luqqa'e beekta, harka na fayyadu akka luqqa'u fa'i ta'e. Harki kun jechuudha laamni harki kun harka daljeessaa luka daljeessaati immoo harka jennee yoo kana laqamaa calaqee jiru fa'i ilaali. Wii dhalaa sinatti heerumtu barbal kabaa duuti jette kaballaa naan lolte jennaa wallaahi wii kaballaa yoo xiqqatti kabalee jette. Dhakaan ijaaraa beektaa. Kunoo akkasittiin dhakaa ijaaraa maaliif akka lolaanii yeroo roobni roobee maziraa jalaa biyyoo fuudhee hin deemnedha. Akka itti mitirii 50, akka itti 50 50 50 sagalii sagal yeroo 50 amma gama sana shantu jira, shanii fi sagalii 14, 14 yeroo 50 meeqa? Booddee biritti yoo fudhee jedhe immoo oolaadhaan bitee oolaa sana immoo gurguree ittiin fuuchuu yaada qaba. Namni isatti heerumuu barbaadan kaballaa isaa danda'udha. Kaballaan sun sirra buunaan al tokko Ugaandaa geessi as deebita. Na mujee wajjin jiraachuu barbaannaan kaballaa isaas danda'udha. Kabalamuunis jira. Ardiilee jiran keessaa ardiin namni irra hin jiraanne kamidha? Gubbaa waaqarra. Lafaa gadi. Yeroodhaaf narra darbe. Maa inni kuyi hin beekuun eenyuun ajjeese rabbii jedhaati. Uummanni keenya garuu akkam ta'aa jira? Bakka hin beeku miti. Wayyoo. Dacheedhaa gad namni hin jiraatu. Sammaa namni. Meemee isin deebisaa garuu maa isinis kolfuu qofan ta'inaa ka deebisuudha meemee. Bakki namni hin jiraanne meeqa, bakka meeqatu jira? Bakka sagal keessaa meemee bakka sadii deebisaa, bakka sagaltu jira. Namni barattan beektu jedhee nama bakka sagal sana keessaa sadii comment irratti. Guys, እንዴት ናችሁ? እንዲህ አሁን ስታዩ ምናምን ሰው ሰው እንመስላለን። እንመስላለን። ሰው ግን እንዴት እንዲህ ስታዩ ማን ደግሞ ትዝ ይላችኋል? Akkasitti wal shawwadaa jirra. Qo'a qonatti maa akkasitti wal shawwadaa jirraadha amma. Baga wal arganne, baga wal arganne qoy. አስወጣልኝ! አስወጣልኝ! ማሪና፣ ነፍሴን በሰው ደስታ ሰላም ስሞላበት። Oroo. Lataa garuu diraamachi kun yoom dhuma? Dhugaa rabbiin isiniin jedha yoom dhuma qoyi? Ara mucaa kana irratti ijoollee wal fixaa jirti. Dheengadda akkas boossisee of najjeesa malee jette isin kunis akkas of ajjeesaa jirti. Maal wayya joo? Ishi mala tokko fidaa bakka mala tokkoon mucaa kanarraa waa tokko goona malee. Subhaanallah. Mahamad bin Salmaan fi mootummaan biyya Su'uudii waanuma isaan taasisaa jiran magaalaa Riyaad keessatti aalamni Islaamaa afaan qabatee akkana walirra kaatee ilaalaa jira jecha. Waan waanuma kanaa hiikaa isaanii namuu wallaalee jira jecha. Suuraa amma asirra mul'atu kuni suuraan tun Ka'baa fakkeessaniit maal jechuudha garuu mastawaatiidha viidiyoon asirratti gadhiisuun hin danda'amu. Hayi jedhi keessaan viidiyoo si argan namni viidiyoo ilaaluu barbaadu. Suuraa Ka'baa fakkeessanii garuu mastawaatiidha. Ummata faranjii ququllaa warra artistoota bebeekamaa warra faranjiidha. Akkuma beekamu Su'uudiin wagga waggaarraa yeroo takka haflaa godhacha artistoota maallaqa miliyoona gaa miliyoona meeqatti baasa jecha haflaa sun jecha artistoota ququllaa fide. Egaa wanni kun maal yoo ta'e si dhibee ta'e biyya guddina haa jedhamu. Garuu maal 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 hiikaan isaa jecha waan Ka'abaa fakkeessanii akkasitti jalatti sirban jechaadha warri manni qullaadha magaalaa Riyaad keessatti jechaadha. Ka'abummaa fakkaatti fakkeenyaaf yoo ilaalte sirrumatti viidiyoo nama ilaale beeka viidiyoo sirriitti gadhiifamuu hin ta'u waan ta'eef Ka'abummaa fakkeessanii uummata qullaa faranjii achi jalatti sirbaa jira jechaadha. Kun maaliif barbaachise amma hiikkaan siitoo maali? Kana nama dhibee jira dhugaa rabbii. Kafartee jirti warri amma siyaasaa biyya Suudii bulchaa jiru. Sababa isaanii achi biyyatti balaan qiyaamaa bu'uu teessi. Hiikuma isiitiin nama dhibeeyyuu. Orotaa garuu mootummaan Suudii kun gara kamiin deemaa jira? Wallaahi wallaahi qiyaamaan gahaa jira. Akka kana taanaan wanti kun asabaa kaa biyya kana keessatti biyya akkas guddatteetti jedhamu keessatti biyya islaamii jalqabameera jedhamu keessatti biyyi kun akkas taanaan wallaahi nu badii keenya bakka. Bakka badiin badiidhuma hin hafu kun. ሹፍ አባት እባክህ እባክህ መንሱሬ እባክህ እኔ እስከ ዛሬ ድረስ ይቆጨኛል አባቴን በደንብ ባለመንከባከቤ። ድሮም እንከባከበዋለሁ፣ ግን በደንብ ባለመንከባከቤ ይቆጨኛል። ሲሞቱ ነው የሚቆጭ አባቴ አላህ ይራመውና ሲሞቱ ነው የሚቆጭ። ምን የመሰሉ አባት አለ መንሱሬ፣ እባክህ ተንከባከባቸው እባክህ። የት ናቸው ያሉት አባት? እባክህ ሲሄዱ በጣም ነው የሚቆጭ። አድርሱለት ለመንሱሬ። የአባት ሞትና የድንጋይ መቀመጫ እያደር ይቆረቁራል። Ilaan waarii keessaa jechuudha. Wallaahi wallaahi qabeenya akkasiin barbaadu. Qabeenya agarsiifataaf qofaaf yoo ta'e jechuudha. Garaa galu qabeenyi sun. Keessattuu abbaaf haadha kee maatii kee irratti invest yoo hin goone qabeenyi kee qabeenya hin jedhamu. Wallaahi wallaahi. Akkamitti abbaan akkas ta'e abbaan caammaa akkasii uffata akkasii uffataa ofii isaatii an abbaa qabeenya Itoophiyaa keessaa tokko minaamin jedhee of daada. Abbaan kana fakkaata ilmoon kana fakkaata. Kanaa kan hamariinoo fa'aa akkasii biyya alaatii jettii fichisiisan jiran ni jedhamu. Yoo akkam abbaan keetuma sin guddisne abbummaa isaa qofaaf waan guddaa gochuufii qabda qabeenya akkasii qabaannaan. Qur'aana moo Nabi Muhammadtu caala? Qur'aana Rabbiitu caala. Qur'aana Rabbiitu caala laa shakka fiihi. Shakkimaan qabu. Garuu yeroo Qur'aanni Rabbii guggubatu bakka adda addaatii ibiddatti qabanii guban yeroo bakka adda addaatii cicciranii balleessan namni keenya waa'ee dhimma Qur'aanaatii bakka hin qabu hedduu waan si ajabu. Yeroo ammaatti duulli haarawatti lafaa ka'e mucaa dheengadda amma fayyaa qabaachuu isaallee hin beeku tarii nama fayyaa qabu Rabbitu rakkisee Rabbitu fatanee Rabbi isallee irraa hijaaba san irraa kaasee dhugaa inni mormee arrabsu san Rabbiin itti garsiisee dhuguma san itti garsiisuudhaan Rabbi isarraa haa kafalu malee abaaruu fi xiqqeessuu fi arrabsuun laysa mina sharii'a amantii keenyaa miti. Abbaa fedhe maan taane Rabbitu aayaa Qur'aana keessaa iddoo itti godhee warra amantaa biroo arrabsuu Rabbitu nu dhorke. Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duunihi Qur'aanni ilaa qiyaami sa'atti ka qara'amu warroota waan Rabbi malee jiru gara birootii kadhatan hin arrabsinaa ka jedhe Rabbuma guddaa nuti itti amannu ka isaaf dallannu santu nu dhorke. Bu'aan arrabaa takkaa duniyaa kana gubbatti arrabni bu'aa fidee hin beeku. Abbaa fedhe ta'e takka takkaa rasuula Rabbii nama arrabsu seenaan barreessee hin beeku. Takkaa Nabi Muhammadii kaafira arrabsu. Takkaa Nabi Muhammadii kaafira xiqqeessu. Haqa isaaniitiin waan jarri dalagan sani isaanii deebisuu keessatti dhugaadha. Suni Rabbi Rabbilleen hin dalaga. Warra keeydii nama dalagu Rabbillee keeydii jira fakkaatu dhaha. Yeroo jarri karaa saniin dhufan. Garuu lafaa ka'anii takkaa nama arrabsuu fi takkaa nama xiqqeessuun. Zalalli, khaxa'ni, dogongorri, mucucni, atantarri kun takkaa Nabi Muhammad irraa galmaa'ee hin beeku. Lam yakun Namni keenya Rasuulullaahi yeroo sallallahu alaihi wasallam faahisha wala mutafahishan. Mutafahishan hadiisa Aishaan gabaafte Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam jechi baalagee jechi fokkattuun jechi qalbii nama dhahu hamilee nama cabsu takkaa Nabi Muhammad afaanii bahee hin beeku. Yeroo Nabi Muhammadii tumsinu yeroo Nabi Muhammad irraa dallannu dhugaadha dallanuun Rasuula Rabbiitu ragaa ba'ee ummanni gara boodaa dhufu warri jaalala cimaa naa qabu warra gara boodaa dhufu jedhee garuu jaalalli Eega akkuma irra geessanii amantii namaa gizee arrabsuu jettanu rabbii namaa gizee arrabsitanu namichi sunis maal godha beektu rabbii isin jaallattanu arrabsa. Kanaafuu jennaan amantiin namaa hin arrabfamu kanaaf jedhama irra caalaan isaa. Amantii namaa gizuma arrabsuu jalqabdu atis rabbii kee arrabsuu jalqaba namichi sun. So kanaafuu amantii isaa kabajnee wajjin jiraachuu. Qur'aanaaf nabiyyii irraa immoo eenyutu caala jettan isin? Haqiqa Qur'aanatu caala jedhameera. Ulamoota gurguddaatu irratti walii gala. Eksiin guyyaa barbaadanii barbaadanii dhabanii halkan barbaachuutti ka'aniiru baatiriidhaan. Guyyaa dhibamte kamaala godhamtu. Eksii barbaadaa barbaadaa jedhama guyyaa dhibamteetti halkan baatiriidhaan barbaadudha. Yoo sana hin taane argamuus immoo dirqama beektu miti. Kanaafuu jedhamee eksii barbaadamaa jira. Garuu sheer maasiidhaaf wallaahii ka respect respect bakka barsiisaa akkas ta'anii nama barsiisuu barbaadanu kabaja guddaa kenninaafi. Amma maa jedhee sobee faazarii irraa birrii fudhadhu qoy. Kana naa midhees naa midhees naa midhees. Motorri na galchee jedhii. Motorri gara na galchee birrii naa hin jedhaa. Ee, bakka seeraatti. 1 miliyoona naa kenna 1 miliyoona. Irraa fuudhi bakka. Tirileena naan kennu tirilee. Itti- ittiin shallalla. Dhaqi bakka irraa fuudhi. Akkuma irraa fuudhi. Maal taate mucaa? Motorri gara na galchee daandii. Maal taate marfee waraana dhukaa dhaqi. Marfee waraana. Meeqa si kenna? Birrii 1000 naa kenna. Birrii 1000? Ibaan neemee asii dhume. Billaa ibaan. Mucaa. Maani kun? Motorri gara na galchee. Deema musii deemi. Deemi. Daandii na kaa'u. Deemi. Salaabii. Deemi. Abbaa akkasitti gowwomsuudhaaf abbaan dura fenni muudii keessan isiisa bana kana abbaatu wallaalee gisee kana jarri iyyuu yeellaaniiti malee araadaan akka jaraan jiru. ማነህ አንተ? እኔ ሌባ ነኝ። ልንገርህ ግን ቁጭ በል ልንገርህ። ምንድን ነው የምትነግረኝ? ልንገርህ። ቤት ነው የገባህ እዚህ ቤት ውስጥ? አንተ ሌባ ነህ። ኧረ ሌባ ነህ ትለኛለህ እንዴ? እኔ ቤት ውስጥ ገብተህ ማነህ አንተ? እሺ ቁጭ በላ ልንገርህ። ለምን ቁጭ እንዳልኩ ልንገርህ። ልንገርሽ ብራዘር፣ 2 ቀን ነው ይሄን ቤት ከፍቼ የገባሁት። ግን 2 ቀንም ምንም አላገኘውም። ተቸግረሻል፣ እንርዳሽ። አሁን በቃ ይኸውልህ ከሌብነት ሀሳብ ወጥቼ ይሄን ሰው እዚህ ቤት ውስጥ የሚኖር ሰው መርዳት አለብን፣ ምንም የለውም የምን ነገር አሰብኩና ቁጭ አልኩ። ምንም የለሽም፣ የሚበላ ነገር ይጠፋል፣ አንድ ዳቦ ይጠፋል። 2 ቀን ነው ይሄን ቤት ከፍቼ የገባሁት እኔ ግን የሚበላ ነገር የለም። ኦኬ እኔን ለመርዳት ነው ታዲያ ቁጭ ያልክ? እውነት እኔ ወዲህ አልቻለም ወዲህ አልቻለም። ዛሬ ምንም አጥቼ ከምወጣው ከሰረኩት የሆነ ነገር ልርዳ ይሄን ልጅ ብዬ ነው ያሰብኩት። ምንም የለሽም? አዎ ምንም የለኝም። እስኪ ስምሽን ንገሪ። ዱቤ። ዱቤ? ዱቤ ዘይት። ዱቤ ዘይት። ዱቤ ዘይት። ስልክ ቁጥርሽ ይሄ ነው? አዎ። በቃ እስኪ ሌላ ቀን እንመጣለን። ለማንኛውም አንተ ከሌለህም ቁልፍ እኔ ጋር ስላለው አስቀምጠን እንሄዳለን። እሺ። Hattuun mana keessa galee waan hatu dhabee namicha kunoo eegaa jira gargaaruudhaaf. Namichi dhufee bakka waa tokko hin qabdu jedheen ee waa tokko hin qabu bakka asis hojii jalqabsiisna jedhaa jirani. Gizee kana maaltu hatama? Namni koo namni ariinuu walii eellee malee koo hatu dadhabee miti. Rabbumaa isaa sodaatan inni kaan immoo uumama adda addaatuma eelleeti malee. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu wantan obboleewwan hundatti dhaammadhu waanan dur jedhe ammaa sitta deebi'adhu. Akka rabbii jecha hunda keessan jaalladhu. Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu. Wallaahi lubbuu koo sinirraan qusadhu. Jedhe raayyaani. Sagantaan irraaf qabannee kanuma fakkaata. Sagantaa biraatti amma walitti deebinutti. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.